Fi barreessaa Iskuu Hamzaa dhimma siyaasaa lafaa kanaan wal qabsiisee yaada qorannaa mil'uu tibbanaa kanaaf barreesseen mootummaan Somaaliyaa Ziyaad Baarree lafti Somaaliyaa bahaan hanga Awaash, kibbaan hanga Hawaasaa fi kibba bahaatiin hanga Baalee Roobeeti jechuun bara mootummaa Dargii duula jalqabe jedhe. Gama baha Oromiyaatiin aanaan Jaarsoo, Baabbilee fi Dirree Dhawaan guutumaan guututti jiddugala diinagdee fi siyaasaa qaama sadii jechuun Itoophiyaa, Somaalee fi Hararii taate kan jedhu Iskuu Hamzaa Sirni Itoophiyaa olaantummaa Hararii fi Somaalee kabajee Oromoo irratti duula daboo bahuu malee hulaan dinagdee Itoophiyaa waan cufamuuf gaafiin Sumaalee fi Adaree osoo hin bulle deebiin barbaadamuun milkaa'uuf carraaqqiin jalqabamte jedha. Inni Jaarsoo Dagaa Qal'oo ardaan jila jahan Jaarsoo Jijjigaan Somaaleef kennamte baadiyaan naannoo sanii mootummaa naannoo Sumaaleetiin ijaaramte jedhe. Jogolli magaalaa Harar naannoof gaafatamuun handhuurti Ona Afran Qalloo naannoo Hararii tahuun alaabaa mataa ishii dhaabbatanii kaartaa Oromiyaa irraa citan jedha Esku Hamza. Shirri eenyummaa Oromoo balleessu afaan Oromoo irraa jalqabee hanga seenaa Oromoo balleessutti adeemsifame yeroo gara yerootti dinagdee fi hawaasummaan Oromoo akka balleeffamtu taasifame jedha. Walumaa galatti waajirri godina Harargee Bahaa Adaree irraa kireeffachuu malee ijaarachuuf lafaa fi teessuma hongahe. Aanaaleen Harargee Bahaa, Baabbilee, Jaarsoo, Gola Odaa, Erar, Mayyuum, Qumbii lafti godina Harargee Bahaa jilbaa gaditti ciccittee Somaalee jala galte jedha. Gaazexeessaa fi barreessaa Iskuu Hamzaa. Harargee Lixaa gara Carcariin Somaaleen hanga Mi'eessoo Bordoddee fi karaa Daaroo Labuutiin daangaa darbanii keessattuu Bordoddee daandii guddaa gara Harar deemu irratti alaabaa dhaabbatan jedha. Yeroo as dhiyootti ammoo Somaalee Moqaadishoo tan Hargeysaa fi Jibuutii osoo hin hafin Dirree Dhawaa dhufuun alaabaa dhaabbachuu bira darbanii siidaa ijaarsa galma gosa Iisaa dhaabbatanii dubbiin kun ammoo waan har'a eegale osoo hin taane waan waggoota hedduuf hojjetamaa ture ta'us yeroo ammaa osoo Oromoon biyya bulchaa jiru sagaleen Oromoo akkasumas qabeenyi Oromoo saamamaa jiraachuu Iskuu Hamzaa barruu qophii kanaaf ergeen ibseetii jira. Uummanni Oromoo guutuun rakkoo daangaa irraan isatti deemaa jiruu fi qabeenya isaa irraa saamamaa jiru irratti dammaqinaan hirmaachuu fi dhimma eenyummaa Oromoo irratti akkasumas ammoo dhimma lafa Oromoo irratti sochii akka taasisu qophii kanaan dhaamaa waan har'aaf qopheeffanne xumurra. Aansiraay sabaa ture. Gama ogummaa kaameraa fi piroodaakshina bareedaan ogeessota OMN tu nu faana ture. Torbaan torbaan milkii haa ta'u.